addaan qooduudhaaf karaa hedduudha kan isaan socho'anii godina godinaan illee amantaadhaan illee ilaalchaan illee karaa adda addaatiin illee adda baasuudhaaf yaaliitti godhu isa Oromoo bakka tokko jiru Oromoo godina biraa yookaan bakka biraa jiruurraati fidanii ragaa irratti babbaasisanii sodaachisanii akkan irratti ragaa sobaa akkan kennu eega taasisaniin booda ofuma isaaniitti immoo deebisanii olola deemsisu ilaa Oromoo akkanaatu iddoo akkanaatti isa akkanaatti warra akkanaatu warra akkanaa irratti ragaa bahee kan jedhullee hin deemsisu. Kanaatiif shira guddaadha kan isaan uummata kanarratti kan isaan dalaganii.